Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo አሜን። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላክ አበዊነ ለዛብጽሐነ እስከ ዛቲ ሰዓት ዋሁንዱማ ኑየግዴ ኑትክሲቴ የሮ ከናን ከኑጌሴ ዋግኔ አቦቶተ ኬኛ ዋግኒ ኬኝ መቃንኬ አንገ በረበራት ከኑልፋቴ ፊ ከንከበጀሜኑፍ ያተው ማቲ ዋቀዮ ከንስን ጃለቱ ዋቀዮ ከን ጃለተን biyya keessaas biyya halas jirtanii kan nu hordoftan hundumti keessanuu maqaa waaqayyootiin akkam turtanii akkam yeroo kana geessan ameen. Waaqayyo uumaan keenya qorichi keenya abbaan jaalalaa abbaan dhugaa nu eegee nu tiksee yeroo kana kan nuuf laate yeroo kanaan kan nu ga'ee maqaan isaa kan ulfaate fi kan kabajame nuuf yaa ta'u. Isa waamnee ishee kan hin dhiisne dukkanaa gara ifaatti kan ittiin dabarree ifa dhugaa kan nu deesse haati keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam maqaa ishee kan ulfaateef ol kan jedhe nuuf yaa ta'u. Qulqulloon ergamoonni abboonni keenya kaleessa amantaa ishee dhugaa tana nuuf kennan akkaataa kabaja isaaniitti maqaan isaanii ol kan jedhe nuuf yaa ta'u. Akka biyyama waaqayyootitti daqiiqaa muraasaaf dhalachuu isaatti hedduun ni gammadu mata duree jedhu kaasnee waliin ilaallaa. Waaqayyo hanga dhumaatti nu haa gargaaru. Egaa sagalee kana kan argannu wangeela Luqaas boqonnaa 1:14 irratti sagalee kana arganna. Dhalachuu isaatti hedduun ni gammadu jedha. Egaa sagalee kana eenyu dubbate maaliif dubbatame yoo jenne sagalicha kan dubbate ergamaa qulqulluu Gabrielitu sagalee kana dubbate. Abbaa Yohannis kan ta'e Zakkaariyaasitti sagaleen kun itti dubbatame. Egaa seenaa kana gabaabsinee yoo laallu bara mootii Abiyaa kan jedhamu luba qulqullummaa mana Waaqayyoo tajaajila Waaqayyoof kan qoodame tokkotu jira jedha. Lubni kunis maqaan isaa Zakkaariyaas jedhamee waamama. Qulqulluu Zakkaariyaas yookiin lubni Zakkaariyaas haadha manaa isaa Elsaabeet kan jedhamtu wajjiniin sirna gaa'elaa uummatanii gammachuudhaan Waaqayyo wajjin amma isaaniif danda'ame mana Waaqayyo warra tajaajilan yeroo isaanii Waaqayyoof warra laatan umurii isaanii Waaqayyoof warra laatan Waaqayyoon kan gammachiisantu jiru jedha. Egaa jarri kun yeroo dheeraadhaaf ilma hin qaban, dhala hin qaban. Ilmi immoo akkuma Waaqayyo jedhe qulqullicha Daawit irra bulee akkuma inni dubbate faarsaa Daawit boqonnaa 128 irratti akkuma nuuf katabame ilmi yookiin ijoolleen kennaa Waaqayyooti jedhee lafa nu godhee jira waan ta'eef dhala kan kennuu danda'u Waaqayyoodha. Dhala kan namaaf laatu isaadha waan ta'eef kanaaf qulqullichi Zakkaariyaas gara mana Waaqayyoo innaa tajaajilu guyyaa tokko dabareen irra ga'ee tajaajilaa gara mana Waaqayyoo innaa deemu qulqulluu Gabri'eel mana tajaajilaa yookiin gara inni tajaajilaaf gale sanitti gara qulqullicha yookiin lubicha Zakkaariyaas dhufee jedha. Yaa Zakkaariyaas hin sodaatin, kana booda wanni ati sodaattu hin jiru. Waaqayyo kadhannaa kee dhaga'ee jira. Waaqayyo anati dubbattu hundumaa sii fudhatee jira. Kana boodaas ilma ni argatta. Maqaa isaatiis Yohannis jettee waamta jedhee qulqulluu Gabri'eel itti dubbate jechaadha. Kanaaf asirratti qulqulluu yookiin luba Zakkaariyaasiif gaafii qulqulluu Gabri'eel itti dhiyeesse kun yookiin sagalee qulqulluu Gabri'eel kana fudhachuudha itti ulfaate. Sababni isaas amantaa dhabee miti, amanuu dadhabee miti. Maaliif yoo jenne Zakkaariyaas umurii isaatiin dulloomee jira. Haati manaa isaa Elsaabeetis dubartiin takka yeroo itti deessurra yeroon ishee irra darbee jira. Kana booda anis dulloomee jira,
haati manaa koos dulloomtee jirti, yeroon ishiidhaaf kenname yeroon ishiin itti deessu miti, akkamitti ta'uu danda'a kan jedhu lubni Zakkaariyaas jecha kana deebisee dubbate jechaadha. Jecha kana deebisee dubbate. Kanaafuu maal jedheen qulqulluu Gabri'eel? Kana booda jedheen sagaleen ani siin jedhe kana yoo dhageesse hin dhageessu yoo ta'e amma kun hojjetame yookiin raawwatame agartutti ati kan gurraan hin dhageenye taata. Gurri kee hin dhaga'u, arrabni kee dubbachuu hin danda'u. Inni kun garuu dirqama wanna ta'uudha jedheen qulqulluu Gabri'eel. Eenyuun jedha? Luba Zakkaariyaasiin jechaadha. Sababni isaas Waaqayyo yoo jedhe wanni hin danda'amne hin jiru. Waaqayyo yoo dubbate namni hin dhageenye hin jiru. Waaqayyo harka isaa diriirsee kan hin fayyine hin jiru. Waaqayyo yoo karaa keenya nu bane kan nuti irra deemuu hin dandeenye hin jiru. Kanaafuu ergamaa qulqulluu Gabri'eel sagalee isa dhugaa kana Waaqayyo irraa kan luba Zakkaariyaasiif ergame, luba Zakkaariyaasiif kan fayyina ta'u, luba Zakkaariyaasiif kan jabina ta'u gara Zakkaariyaas fidee yoo dhufe, Zakkaariyaas garuu guutumatti kana fudhachuu hin dandeenye. Kanaaf guyyaa sana jammaree guyyaan sun fulbaana 26 ture. Fulbaana 26 mana qulqullummaa kana yookiin beeta maqdas jennee kan waamnu kana keessa osoo jiru arrabni isaas qabame. Innis gurra isaatiin irree dhaga'uu dadhabe. Lubni Zakkaariyaas jecha qulqulluu Gabri'eelitti dubbate kana hanga galma ga'utti akka inni dubbachuu hin dandeenye ergamaa qulqulluu Gabri'eelitti dubbate jechaadha. Kanaaf qulqulluu Gabri'eel maal jedheeni? Inni kan sirraa dhalatu inni qulqulluudha. Inni immoo wanna nama macheessus wanna nama macheessines hin dhugu. Inni waa guddaa hojjechuu kan danda'uudha jedheeni. Akkuma inni dubbate qulqulluu Gabri'eel wangeela Luqaas irratti akkuma nu barra'e wa'iyyisatti wayna wameesa zayyaasakir wa'i zayyaasakir jedhee dubbatee jira waan ta'eef Hafuurri qulqulluun isa guuta. Kan nama macheessus daadhii wayinii, kan nama hin macheessines hin dhuguu jedhee itti dubbate. Ati fudhadhus fudhachuu baattus kan sirraa dhalatu ilma akkanaati jedheeni. Kiristaanota yeroo baay'ee rakkinni keenya hedduu ta'uu danda'a. Waaqayyotti himneetoo kan argachuu dadhabne. Baay'een keenya mana keenyatti bultiin keenya kan ittiin jeeqamu, jireenyi keenya kan ittiin jeeqamu ilma dhabuudhaan ta'a. Akka luba Zakkaariyaas yookiin akka tajaajilaa Zakkaariyaas gaafa Waaqayyo si yaadate turuu isaatitti ati abdii hin kutin. Inni ture jettee abdii kee kutuu hin dandeessu. Waaqayyo waan tureef isatu beeka waan ta'eef, waan raawwachuu fedhu isatu beeka waan ta'eef turuu Waaqayyootitti gadduu nama hin barbaachisu. Yoo sii kenne ilma eebbifamaa akka Zakkaariyaasiif kenne sii laata. Ilma eebbifamaa akka qulqullicha Yohaannis siif laata. Laphee abboototaa gara daa'imaatti, laphee gantootaa gara dhugaatti ni deebisa jechuun misraachoo itti hime. Laphee abboototaa gara daa'imaatti gaafa jedhu laphee jabaate, laphee ajaja hin fudhanne, laphee cubbuu guddaa yaadaa oolu akka daa'imaatitti deebisa. Inni warra qulqulleessuu danda'uudha jedhee qulqullichi Gabri'eeliin Zakkaariyaasitti dubbate jechaadha. Laphee gantootaa immoo akka amanan kan taasisuudha. Walumaa galatti kan wangeela labsu argatta jedheen kuni carroomuudha kiristaanota. Ilma akkana argachuun carroomuudha. Kana gaafa nuti jaalalaan jiraanne, gaafa nuti tokkummaan jiraanne, gaafa nuti Waaqayyo abdii godhannee jiraanne Waaqayyo nuuf yaada. Nuti dhiphina keenya hundumaa isa irratti gatuudha. Kan sin dhiphisu hundumaa irratti gataa ani waa'ee keessan siniif yaadati jedhee waan dubbateef jechaadha. Zakkaariyaas fi Elsaabeet yeroo dheeraa rakkachaa turanirree Waaqayyo maal taasisee fi ilma isaan boonsu ilma wangeela filatamee akka kennamuufi qulqulluu Gabri'eel Zakkaariyaasitti hime. Zakkaariyaasis kun akkamiin ta'a? Ani dulloomee haati manaa koos yeroon itti deessu darbee jira. Yeroon kun yeroo nuti daa'imatti argannu miti jedhee mormaa turus Gabri'eel garuu dirqama jedheeni. Ana ውእቱ ገብርኤል ዘይቀውም ቅድመ እግዚአብሔር ዘተፈነውኩ ኀቤከ እንግርከ ወኢዜኑከ ዘንተ akkuma jedhu Luqaas 1:19 irratti kanan sitti himuuf kanan ergame Waaqayyo fuuldura kanan dhaabbadhu ani qulqulluu Gabri'eelidha jedheen ifatti baaseetti hime akka inni amanu lapheensaa akka guutu
Kana booda garuu Zakkaariyaas dura waan itti himeef dubbachuu hin danda'u jechaadha. Wanaahu tikawwin bahamma wa itikli abiba isma ama yikawwin zintu. Amma kun ta'utti, amma kun raawwachuu danda'utti dubbachuus hin dandeessu. Gonkumaati dhaga'uus hin dandeessu jedhee qulqullichi Gabri'eel itti himee jira jechaadha. Kanaafuu Zakkaariyaas mana qulqullummaatii bahee dubbachuu waan hin dandeenyeef uummata tajaajilaa jire sana agarsiisuudhaan yookiin immoo agarsiisan isaanitti himee isaan geggeessee jira. Innis tajaajiluu waan hin dandeenyeef qulqulluu Zakkaariyaas yookiin lubni Zakkaariyaas gara mana ofiititti deebi'ee deemee jechaadha. Guyyuma sana kaatee haati teenya qulqullittii Elsaabeet qulqulluu ilma qulqulluu kan ta'e kan Waaqa cuubuudhaaf ga'e kan Waaqa fuulduratti tajaajilaan muuddame qulqulluu Yohannis garaa isheetitti hafte yookiin immoo ni ulfoofte jechaadha. Kanaafuu qulqulluu Gabri'eel erga kana itti himeen booda Elsaabeet umurii ishee deemee jira. Umurii ishee baay'ee irraa fagaate. Umurii ishee darbe kanarratti ilma argachuu isheetitti dhugaa itti hin fakkaanne. Tokkos immoo biyya Israa'el keessatti amala badaatu jira. Umurii ishee erga darbeen booda garaan ishee akka mul'atu hin barbaanne turte. Ulfa ishee ji'a 5 nama fuulduraa dhoksaa kan turte ture. Sana boodadha ji'a 6 booda gara haadha keenya qulqullittii dubaroo Maariyaamiititti dhufee qulqulluu Gabri'eel isheedhaafis misiraachoo kan itti hime. Ni deessa ilmi ati deessu addunyaa kan fayyisuudha. Addunyaadhaaf fayyina kan ta'uudha jedhee gaafa itti himu isheenis anaaf akkamitti naa ta'a jettee mormitee jirti. Yaa ta'u malee maalitti kaasee ati kana fudhachuu yoo baattes dulloomte jettee kanatti fudhattu isheen humna har'a ittiin deessu kanarra dabartee jirti kan jettee ati yaaddu Elsaabeet ulfooftee jirti. Isheen immoo kinoo har'a kan ji'a 6 jedhee akka fakkeenyatti kaaseefi. Zakkaariyaasis dubbachuu hin dandeenye hanga kun raajiin kun raawwatutti Zakkaariyaasis afaansaa qabamee jira jedhee waan itti dubbateef haati keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam gara mana Zakkaariyaas faa deemtee kana mirkaneeffattee jirti. Waa sadiif gara mana Zakkaariyaas faa deemtee haati keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam. Inni tokko dubbachuu dadhabuu Zakkaariyaas waan dhageesseef. Inni lammataa raajii yookiin immoo gammachuu haati keenya Elsaabeet argatte kana ilaaltee itti gammaduuf. Inni sadaffaan Maariyaamiif yookiin haati keenya qulqullittii dubaroo Maariyaamii fi Elsaabeet sanyii tokko waan ta'aniif isaan kun wal gaafachuu danda'u jechuudha. Gaafa gara mana sana deemtu haati keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam maaltu ta'e yoo jenne ulfi garaa Elsaabeet keessa jiru sun qulqullichi Yohannis inni cuubaa kan Waaqa cuube sun haati keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam gara mana isaaniitti deemtu garaa Elsaabeet keessa sagadeefii jira jechaadha. Garaa Elsaabeet keessa ilmi eebbifame garaa keessaa jalqabe jechaadha. Kadhannaasaa Waaqa bitamuusaa kan inni eegale gara haadha isaa keessa taa'eeti jechaadha. Qulqullissi Yaareed jedhe imkarsa immoo sagada walda makkaan la walda dingil akkuma jedhe Elsaabeet garaa haadhaa keessa taa'ee ilma durbuutiif kadhatee jira jedhee akkuma inni nutti dubbata jechaadha. Maaliif sagadee Yohannis yoo jenne hafuura qulqulluun guutee sagada kana maaliif haadha keenya qulqullittii dubaroo Maariyaamiif dhiyeesse yoo jenne waan lamaaf sagadeefi. Wanta lamaaf garaa Elsaabeet keessaa haadha keenya qulqullittii dubaroo Maariyaamitti sagade. Inni tokko Addaamii fi ijoolleen Addaam marti kana booda Si'oola keessa bilisa ba'anii jiru. Addunyaa kan fayyisu ni dhalata. Isheen har'a gara mana keenyaa dhufte kun isa addunyaa fayyisuu danda'u, isa humna guddaa qabu, isa addunyaa bulchuu danda'u, isa addunyaa sooruu danda'u waan deessuuf gammachuun lafaaf haa ta'u jechuun qulqullichi yookiin immoo cuuphaan Waaqayyoo Yohannis garaa haadha keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam keessa kan jiru gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii fi deessoo isaatiif sagadee jira. Inni lammataan haati keenya qulqullittii dubaroo Maariyaam guddinni ishee mana qulqullummaa keessa ture. Isheen mana qulqullummaa keessaa gaafa baatu tajaajila mana Waaqayyootiif qofa mana qulqullummaa keessaa ba'aa turte. Yaa ta'u malee dubartoonni biyya Israa'el ishee irratti qoosaa turani. Isheen of gadi qabummaadhaan wanna ishiin hojjettu hundumaa boru kan dubbatame raajii irratti kan dubbatame Waaqayyo kan deessu sun tana ta'etti laata jedhanii irratti quba itti qabaa turani. Inni kun xumuramee arguudhaaf qulqullichi Yohannis yookiin Yohannis inni cuuphaan haadha keenya qulqullittii dubaroo Maariyaamiif gammachuudhaan sagadee jechaadha. Sana booda waxabajjii 30 qulqulluu Yohannis ni dhalate. Ayyaana nuti har'a kabajaa jirru kana eebbi cuuphaa qulqullicha Yohannis hunduma keenya irraa bulu. Ayyaanni nuti har'a kabajnu kun Yohannis kan gooftaa cuube itti dhalate sanaadha jechaadha. Waxabajjii 30 dhalate. Yohannis gaafa dhalatu
gaafa guyyaa 8ffaatti kittaanuuf yoo fudhatan maqaa abbaa isaatiin Zakkaariyaas jedhanii waamuun fedhanii turanii. Sababni isaas biyya Israa'el keessatti maqaan sanyii tokko wal qabataa waan ta'eef jechaadha. Kanaaf haati isaa Elsaabeet immoo miti ergamaa qulqulluu Gabri'eel irraa kan nu ga'ee isa kana jijjiiruu hin dandeenyu, maqaan isaa Yohaannis jedhame waamamaa jetteen. Maqaan isaa Yohaannis jedhama. Si qofti murteessuu hin dandeessu, Zakkaariyaas isaa dubbatu jedhanii gaafa gaafatan halluu bulbulaatii fi qubeessaa bocaa naa fidaadhaa jedhee qubaan itti agarsiise. Gaafa fidaniif innis maqaa isaa Yohaannis jedhamee haa waamamu jedhanii akka barraa'u yookiin barreessee itti agarsiise jechaadha. Kana booda abbaa keenya yookiin luba Zakkaariyaasiif arrabni isaanii hiikkate, gurri isaas ni baname. maal jedhe Zakkaariyaas kana booda? ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ እስራኤል ወአንተኒ ሕፃን ነቢየ ሉል ትሰመይ እስመ ተሐውር ቅድመ እግዚአብሔር ከመ ትጽሕፍ ኖቶ anga dhumaatitti kan erga kadhateen booda jechi qulqullichi Isaayyaas yookiin raajiin Isaayyaas xummurame jechaadha. Kanaaf inni dhalatu kun kan addunyaa fayyisu, kan cuuphu, inni dhalatu kun kan wangeela Waaqayyoo labsu, inni dhalatu kun duuka bu'ootaaf isa jalqabaa kan ta'u, inni dhalatu kun raajotaaf dhuma kan ta'u akka dhalatu qulqullichi Isaayyaas dubbatee ture. ቃላዋዲ በገዳም ዘይሰብክ ወይብል ጽሁአ ፍኖቶ ለእግዚአብሔር jedhee dubbatee jira waan ta'eef jechaadha. Kanaaf egaa seenaan qulqullicha yookiin cuuphaa Yohaannis yoo dubbanne waa hedduutu jira. Inni siinaa barahaa keessatti waa hedduu dabarse haadha isaa wajjiniin jechaadha. Kanaafuu maal irraa baranna seenaa dhalachuu qulqullicha Yohaannis yookiin Yohaannis cuuphaa irraa jennee gaafa kaasnu, inni tokkoffaa dhalachuun dhugoota biratti gammachuu akka ta'e nu barsiisa. Dhalachuun dhugoota biratti gammachuudha. Kana gaafa jennu dhugoonni gaafa dhalatan ni jaalatu gaafa jennu, har'a addunyaa keenya irra deddeebinee yoo ilaallu maqaan dhugootaa yookiin tsaarqaan jennee warra waamnu, maqaan qulqullootaa, maqaan eebbifamootaa isaan biraa fagaatee jira. Sababni isaas dhugoota miti. Dhalachuu isaaniyyuu hin barbaadan, sagalee kana dhaga'uu hin barbaadan. Inni kun warra kennameef qofa gammachiisa. Inni kun warra ittiin bulan qofa gammachiisa. Inni kun warra seera sanaan deeman qofa gammachiisa. Isaan ala namni biraa itti gammaduu hin danda'ani jechaadha. Dhugoonni gaafa dhalatan jaalalaan simatu, ni jaalatu. Asuma kitaaba moototaa isa 2ffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 8 irra deemnee gaafa laallee isheen Sumaanittii suni, dubartiin sun Eelsaan gaafa barsiisuudhaaf gara mana Waaqayyootitti deddeebi'u, gara barri isheerran innaa darbu nyaata qopheessitee simattee nama Waaqayyoo qulqulluudha, sagalee qulqulluu dabarsa jettee simachaa turte. Sababni isaas isheenis sanyii qulqulluurra waan uumamteef qulqulloonni wal beeku. Isheenis naa kadhadhu, heebba kee naa buusi, suga kee naa buusi jettee gara isaatitti waan bu'aa turteef jechaadha. Dhugoonni waa'ee dhugootaa ragaa ni ba'u. Waa'ee dhugoota ragaa ba'uu kan danda'u dhugoota qofaadha. Warri dhugoota hin taane waa'ee dhugoota ragaa ba'uu hin danda'ani. Isaan tsaarqaan, qiddusaan jennee kan waamnu kun dhugoota jennee waamna. Isaan kan ammoo waa'ee dhugootaa kan dubbachuu danda'an dhugoota qofaadha. Egaa maalan jedha qulqullichi Phaawulos warra Ibrootatti kan barreesse ergaa isaa boqonnaa 11 lakkoofsa 32 gubbaa irratti waa'ee Gede'oon, waa'ee Baarq, waa'ee Saamu'eelii fi raajota biroo seenessuuf yeroon nan ga'uu jedhe. Yeroon baay'ee dheerata waan ta'eef jechaadha. Kanaaf inni tokkoffaan dhalachuu dhugootatti dhugoonni gammadu. Inni lammaffaan waa hundaaf obsaan eeggachuu irraa baranna seenaa kanarraa. Warri dhala dhabdanii dhibbachaa jirtan, warri dhalaan wal qoraa jirtan, warri jireenya keessan dhala dhabuudhaan qoraa jirtan, Zakkaariyaas faarraa barachuu qabna. Haati keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam Haannaa fi Iyyaaqiim irraa kan dhalatte obsaanidha. Yisaaq kan dhalate amma aarsatitti kan deeme qulqulloota Abrahaamii fi Saara irraa obsaan kan dhalateedha. Ilmi obsaan dhalate, ilmi obsaan nuuf argame kan nu gammachiisu, Waaqayyo kan gammachiisu, Waaqayyo biratti kan jaalala fidu, nama hundumaafuu ilma kan ta'u arganna jechaadha. Sadaffaa irratti immoo kan nuti ilaallu inni xumuraa jaalalaan turuu irraa bu'aa argannu nu barsiisa. Jaalalaan turuu irraa. Ilma dhabneedhanii guyyaa tokko wal boorressaa hin turre Elsaabeexiif Zakkaariyaas jaalalaan turani, harka Waaqayyo eeggatani. Yoo nuu kenne nu haa kennu,
nuuf hin kennine taanaan fedha isaa miti, nuti wal nyaachuurraa, nuti walitti bu'uurraa, nuti wal loluurraa wanti argannu hin jiru jedhanii jaalalaan turani. Jaalalaan gaafa turre wanni nuti dhabnu hin jiru. Dhugaaf ajajamuun qaama keessan qulqulleessaa, waliin keessan wal jaaladhaa. Lammata kan dhalattan sanyii baduu irraa miti, jiraataa fi bara baraan kan jiraatu jecha Waaqayyootiin sanyii hin banne irraati malee sanyii baduu irraa hin dhalanne waan ta'eef waliin keessan wal jaaladhaadhaan nun jedhee akkuma nu barreesse jechaadha. Kanaaf jaalalli jedha ammas innumti qulqullichi Phexros ergaa isaa isa 1ffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 8 gubbaa irratti jaalalli haguuggaa cubbuu hunda ni haguugdi, baay'ina cubbuu hunda ni haguugdi jedhee akkuma lafa nuu kaa'e jechaadha. Kanaaf jaalalaan Waaqayyo yoo eegganne wanti nuti dhabnu hin jiru waan ta'eef, Waaqayyo wanti inni nuun laanne hin jiru waan ta'eef, kanaaf jaalalaan jiraachuun isa jalqabaati. Walumaa galatti umuriin qulqulluu Cuuphaa Yohaannis lafa kana irra kan jiraate gaara Siinatirraa jalqabeeto umurii waggaa meeqaa jiraate yoo jenne abbaa fi haadha isaa wajjiniin hanga mootichi Heroodis inni gidiraan guutame dhufee daa'ima Beetlihemitti hanga fixuudhaa dhufee Zakkaariyaas mana qulqullummaa keessa Yohaannis erga jalaa dhoksi, osoo jalaan dhoksin kun osoo hin gahin waggaa 2 jaalalaan maatii isaa waliin jiraate qulqullichi Yohaannis Cuuphaa jechaadha. Sana booda mootichi Heroodis gaafa ka'u ilma isaa kana jalaa ajjeesuudhaaf, jalaa qaluudhaaf ennaa mootichi Heroodis fi wattaaddarri isaa ennaa isa barbaadan mana qulqullummaa keessa jalaa dhoksee jira jechaadha. Ergamoonni Waaqayyootis akka daa'ima kanarra hamaan hin geenye haguuganii jiru. Yaa ta'u malee ilma isaa sana waan hin dhiyeessineef Zakkaariyaas irratti raayyaan Heroodis mana qulqullummaa fuulduratti albeedhaan morma isaa muranii jiru yookiin immoo aarsaa ta'ee jira jechaadha. Sana booda haati isaa qulqullittii Elsaabeet fudhattee gara gaara Siinatitti ilma ishee akka jalaa hin ajjeesneef godaantee jirti jechaadha. Kanaafuu haadha fi abbaa isaa wajjiniin umurii waggaa 2 qofaadha kan qulqulluu Yohaannis wajjiniin dabarse. Kanaaf haadha isaa Elsaabeet wajjin immoo gaara Siinatirratti yookiin gadaamii Siinaa keessatti waggaa 5 qofaadha kan inni ishee wajjiniin dabarse. Walumaa gala waggaa 23 qofaasaa bineensi bosonaa maatii ta'anii fi mukti bosonaa uffata ta'anii fi kan Yohaannis wajjiniin jiraachaa turan jechaadha. Waggaa 23 qofaasaa kan jiraate yoo ta'u walumaa gala umurii waggaa 30 lafa kanarratti erga dabarse gadaama Siinaa keessa taa'ee erga dabarseen booda umuriin inni tajaajilaa fi cuuphaa ilma namaatiif fayyadame garuu ji'a 8 qofaadha. Ji'a 8tti waa hedduu raawwate, karaa hedduu sirreesse, Waaqa cuubuudhaaf ga'e. Nuti umurii dheeraa qabna. Umurii dheeraa qabnu kana keessatti maal hojjenne laata? Dhalachuun keenya qofti gaadhaa laata? Yoo dhalannee akka qulqullootaa waan qulqulluu hojjannaa laata? Kan isin dhalattan sanyii badurraa miti akkuma nuun jedhame jechaadha. Wanni nuti hojjenne maalinni laata? Ji'a 8tti Waaqa cuubuu danda'ee jira. Karaa Waaqayyoo akka xaragamu taasisee jira. Daandii Waaqayyoo sirreessaa jedhee tokkummaa nu barsiisee jira. Warri lapheen keessan sirrii hin taane laphee keessan sirreessaa, gaabbii galaa, gara Waaqayyootitti deebi'aa jedhee nu gorsaa ture jechaadha. Umurii waggaa 30 ji'a 8 erga barsiiseen booda sababa haadha manaa obboleessa kee Filiphoos hin fuudhin jedheen Heroodis morma isaa mursiisee mormi isaa biyya Arabaarra deddeebi'uudhaan waggaa 15 kan itti barsiisteedha jechaadha. Waggaa 15 itti barsiistee walumaa gala umurii barumsa isaa kan inni itti goolabe waggaa 45 ji'a 8tti biyya lafaa kanarratti addunyaaf fakkeenya ta'ee tajaajiloota hedduu baasee duuka bu'oota hedduu dabarsee qulqullichi Yohaannis guyyaa irraa kan nu dhalate kun suga hedduu nu fide kan dhalate hedduu kan nu fide Waaqayyo cuubuu kan danda'e waggaa 45 fi ji'a 8tti waa'ee wangeelaa goolabee jechaadha. Kanaaf eebbi abbaa keenya eebbi qulqulluu Yohaannis isa cuuphaa hunduma keenyarraa akka bulu fedhaa fi iyyama Waaqayyoo nuuf yaa ta'u. Ayyaana torbaa manna amantaa keenya ni kabajjiifi jechaadha. Maqaan isaanii hin badu waan ta'eef qulqulloota tajaajilan mana amantaa keenya keessaa maqaan isaanii hin badu waan ta'eef. Inni tokkoffaan fulbaana 26 misiraachoo ulfaa'uu kan itti himameedha haadha isaa Elsaabeetii fi abbaa isaa Zakkaariyaasitti. Inni lammaffaan waxabajjii 30 guyyaa dhaloota isaati, guyyaa itti dhalateedha. Inni sadaffaan fulbaana 2 guyyaa mormi isaa itti murameedha. Inni arfaffaan eebla 15 mataa isaa keessaa guyyaa lubbuun itti baateedha jechaadha. Mataa irraa muramee gara biyya Arabaa deemee kan barsiisaa turte sana lubbuun isaa kan itti baate eebla 15 itti jechaadha. Inni shanaffaan guraandhala gaafa 30 guyyaa mormi isaa itti argamteedha. Inni ja'affaan waxabajjii 2 mormi isaa awwaala Eelsaa irratti qulqulloonni
kan itti awwaalanidha. Awwaala Eelsat irratti kan inni awwaalame waan ta'eef. Inni torbaffaan fulbaana 1 hangafa ayyaanotaa jedhamuun abbootonni keenya kan moggaasanii lafa nu kaa'anidha jechaadha. Kanaaf isa akkanaa kana arganne guyyaarraa kana kan itti nu dhalate isa addunyaa mi'eesse kanaadha. Isa waaqa cuubuu danda'e kanaadha waan ta'eef Waaqayyo sugaa abbaa keenya cuuphaa Waaqayyoo qulqulluu Yohannis isa cuuphaa hunduma keenyarraa akka bulchuu fedhaa fi heeyyama Waaqayyoo nuuf yaa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos lapheen keenya akka tasgabbaa'u, yaadni keenya akka sassaabbamu, addunyaa irra boorofte kanarraa tokkummaan akka deebinu, addunyaa irra nagaa dhabdirraa nageenya akka bu'u, hunduma keenya kadhannaa keenya fudhatee hanga dhumaatitti akka nu gargaaru fedhaa fi heeyyama Waaqayyoo nuuf yaa ta'u. Ulfinnii fi kabajni Waaqayyoof haa ta'u.